Akka gurbaa takkaa ta'e. In ataw ba'dahu, yeroo ati duutee ormi si duubaa dhufe, yaquuluuna, ormi san ni ja'a, marra bar inni asiin kutee bar inni hawaasa isaa akkana tajaajiluu turee bar inni bar aalima rabbaanii bar daa'ii saadiqaa bar kitaaba meeqa lafaa kaa'e, ilmii meeqa, hadiisa meeqa qaraasisee bar siidiidhaan lafa kaa'eef, barnoota isaa yuutuubii ganda feete yoo seente ni arkattaa bar. Wahaadha al-athar kunnoo faana isaatti nutiis akka isaa haa taanu ja'anii warra deemu akka gurbaa sanii ta'uu qabna. Imaam Saalhaddiin Ayyuubii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a yeroo taphatu bar abbaan isaa qabee, ana akka taphattuufii mitii yaa ilma kiyya kanin si dhale. Beeytal Maqdis ummata mujrima kanarraa akka gara harka Islaama deebistuufi addunyaa tanarra si finnee anaa fi ummaan tee. Ana ijoollee xixiqqoo ta qulaan taha. Amantaa Islaamaati nu cufaatuu jaalowwan kiyya ka Islaamaa kaayyoo guddoo yoo qabaanne waa takka godhuu ni dandeenyaa miti ni dandeenya aboo Rabbi nuuf haa laaffisu. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee Rabbiin baga nagayaan wal nu garsiise. Cufa keenyaafuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu, haajaa teenya ta facaate Rabbi walitti nu haa qabu, addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu, ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbi nu haa kennu, umrii dheertuu barakaa qabu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kennu. Obboleeyyan keenya warra hongeen itti buute san Rabbiin beela isaan haa baasu, roobaa fi dharraa qabaniiti rahmata isaa Rabbitti haa dhangalasu, ka isaan irraa dhukkubsatu Rabbi isaan haa fayyisu, dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti Rabbi haa jijjiiruuf, gogaa isaanii irra caaltuu gogotti Rabbi haa jijjiiruuf, ka irraa du'e Rabbi rahmata haa godhuuf, nama nurraa du'e cufaatiifu Rabbi rahmata haa godhuuf, qabri isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf, galmii isaanii illiyyiinitti haa galmeessuuf, kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. Ma'a nabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa wassaalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqaa jira gaggaarii san waliin Rabbi isaan haa godhu. Nutis gaachana amantaa Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu ambaasaaddara amantaa Islaamaa Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbi ni dandahaatii ulamaa rabbaanii fi daa'ii saadiqa Rabbi nu haa godhu. Nama nama gargaaruuf asii deemee achitti hidhameetu jira. Obboleettii teenya ta hidhamte san Rabbi haa baasu. Awoo biitii Itoophiyaa tun biyya ajaa'ibaati hoo. Nama gargaaruuf nama beelawe dhayxee hidhaa si naqan. Isiin hangafee nama hidhame cufaatu Rabbi nu haa basu. Aboo har'a guyyaa Jum'aataati ka hidhame cufa Rabbi nu haa basu. Mana isaanii deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Dirree Dawaa tana biyya nagayaa Rabbi haa godhu. Nama Dirree Dawaa fi orma miskiina kana hamtuun barbaade abbaa fadhe haa ta'u hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu. Hidda isaanii buqqisee boollatti Rabbi isaan haa deebisu. Nama orma keenya hamtuun barbaade kaa'inan mankaan yaadaa muraada isaanii Rabbi isaaniif hin guutin. Haasawni arraan tanaa haasawa ajaa'ibaa, haasawa bareedaa. Maadhaa qaddamnaa lihaadha diin, diina bareedaa keenya kanaaf maal goonee haasawa jedhu irratti deema. Haasawni arraa kun bakka isaatitti yeroo muraasa takkaaf Ana, ana qofa waliin jiraadha. Abbaan fadhe asii wacuus, achii iyyuus, isin anumaa waliin jiraadha. Hamma isin ana waliin jiraattanittiin anis waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naa laaffise isin wajjin likkitti wajji haasofna jechuudha. Akkam jettan? Hoggu takka takbiirtaan mee? Akkana hoo Rabbii jira hoo. Maadhaa qaddamnaa lihaadha diin, amantii islaamaatiif maal goone? Jecha aalimticha guddaa takkaaniin haasawa kiyya jalqaba. Inni Imaam Abi Abdirrahmaan Ibn al-Jawzi rahmatullah, Imaam Abul Faraj Abdirrahmaan Ibn Ali Ibn al-Jawzi dha rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Kitaaba Sayyidul Khaaxir jedhu qaba. Talbiisu Ibliis qaba. Kitaaba Mudhish yookaa Akhbaarul Hamqaa. Kitaaba hedduu qaba aalimtichi kun obboleeyyan kiyya. Maal je'e ni beeytanii kitaaba isaa keessatti? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, barruu inni barreesse san. Abdi kiyya itti na qaanfachaatitin jecha bareedduu ja'a. Maal je'e? Katabtu bi usbu'eyni haateyni alfay mujalladin je'e. Quba tiyya tanaan mujallada 2000 kitaaba barreessee je'e. Mujallada takka jechuun amma akkuma kitaaba kanaa. Mujallada takka jechuun mujallada 2000 harka kiyyaan barreesse. Wataaba alaa yadayya, harka lamaan kiyyarratti tawbaa deebi'anii gorsaan an godhe dhaggeefatee warra badirraa gama amantaa islaamaa deebi'e nam 100,000tutu deebi'ee jedhe. Wa aslama alaa yaday, harka lamaan kiyyarratti Islaamummaa namni qeebale Yahuudaa fi Nasaararraa nam 20,000tu harka kiyya irratti Islaamawee jedhe. Ammaan tana jecha bareedaa inni jee kana anaa fi isin irratti hoo nam meeqaatutuutu tawbaa deebi'e obboleeyyan kiyya? Nam meeqaatutuutu diina amantaa Islaamaa bareedduu tana nam meeqaatutuutu qeebale obboleeyyan kiyya? Arraan tana isin dura anis lubbuu tiyya taniin gaafadhu tana nu cufaatuu of haa gaafannu. Amantaa Islaamaatiif wa Rabbil Kaaba wanni goone humaa takka hin jiru. Waan takka. Ka Rabbiin jalla jalaalu Rabbi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanahawna anil munkari wa tu'minuuna billaah. Kuntum taatanii jirtan jee bar. Khayra ummah, irra caaltuu tuutaa taatanii jirtanii. Ukhrijat, uzhirat jechu, ta mullatte. Maaliif irra caalaa ummataa taane ni beeytanii? Waan gosti teenya gosa birarra caalteefi? Laa wa Rabbil Kaaba. Waan bifni teenya orma birarra waan bareenneefi? Laa wa Rabbil Kaaba. Ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanahawna anil munkar. Waan jaalala Rabbii keessatti beekamaa tahetti wal ajajjan, waan aylii fi shari'aan jibbutirraahi wal dhoowwitanii. Kana cufaatuu maaltu walitti nu hagooge? Wa tu'minuuna billaah. Allaahatti amantanii. Wanni irra caalaa tuutaa taaneef, irra caalaa ummataa taaneef waan sadeen tanaan. Toltutti wal ajaju, hamturraa wal dhorgu, iimaana qabachuudha. Nu cufarra mas'uulummaa gurguddootu jira. Amma garii namaa yoo laalte da'awaa godhuu ka qabu, karaa Rabbii keessatti namni nama yaamuu qabu ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota qofaa je'ee nama yaadu jira. Garuu dinni Islaamaa diina ulamaa'iitii fi diina da'awaati moo warra da'awaa godhuuti moo diina ummata nabi Muhammadi salawaatullaahi wasalaamu aleyh diina eenyuti? Kanuma nama cufaatimi? Wahii gosa takkaaf dhufe nama cufaaf dhufeemi? Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Arabaa miti, Oromoo miti, addunyaa guutuudhaaf. Inuma beeyladaa cufaaf ergame Rasuulli sallallaahu aleeyhi wa aalihi wa sallam. Nutiis wanni irra caaloo taane tanaafi jechu mas'uulummaan nu cufarra jira. Mas'uulummaa tana fakkeenya bareedaa tokkaan nuuf haa ibsu. Amma madarsaa keessa eenyu jira? Daayirektaraa jira. Eenyu jira? Sakreetarii jira. Eenyu jira? Warra horii qabuutu jira. Ummata faayinaansiiti jira. Achi keessa barsiisota jira. Jarri kun cufaatu mas'uulummaan isaanii wahi takka obboleeyyan keenya. Sakreetarii fi daayirektartichi mas'uulummaan isaan madarsaa tana itti hoogganan wahi takka. Takkaa miti. Nuti warra darajaa caafii jirru sanirra. Nu cufaatu mas'uulummaatu nurra jira. Mas'uulummaa tana bahuu qabna. Amma nama takkatti dhihaattee Awoo karaa Rabbii maaliif nama hin yaamne? Karaan Rabbii ammas akka wal hin dogoggorsine as bira dhaabbatanii haasa'uu qofaa miti beek. Muhaadaraa fi khuxbaa godhuu qofaa miti obboleesso. Karaan Rabbii karaan itti nama yaaman hedduudha. Barruun nama yaamuu dandeessa, viidiyoon nama yaamuu dandeessa, sagaleen nama yaamuu dandeessa. Gaazeexa irratti waa'ee Islaaminnaa barreessuudhaan nama yaamuu dandeessa. Inuma khayrii aalimni tokko, daa'iin tokko post godhe isa jalaa share godhuun amantaa Islaamaatiif hojjechuudha bar. Garuu arraan tana bakka khayriin jirturra bakka maalaa ya'niin jirtu jaalata. Yoo ammaan tana viidiyoo taphaa takka ta'e nam 300,000 4,000tuutu laala. Joke. Rabbittis hin dhiheesine bar. Yoo waa'ee amantaa taate ammoo wallaahi nam 1200 irraa ol namni ilaalu hin jiru. Amma namatti dhihaattee obboleessoo maaliif amantaa Islaamaatiif hin hojjannee jettanii yoo gaafattaniin an lubbuu tiyyaaf gaafadheetin jira. Nama hedduu waliin sababaa da'awatti wal qunnamee wallaahi beekumsaa fi amala gaariin bar eessaa fi eessatti biyyatti kan ulaaqan nama meeqa gaafadhe maal jaan lasnaa alal ilm. Aboo beekumsa hin qabu beekumsa odoon hin qabaanne akkamittiin karaa Rabbii nama yaama. Da'awaa godhuun yookaa islaaha godhuun ta ulamaa'iitii fi ta daa'ii saadiqootaati malee an beekumsa hin qabuu je'ee sii deebise. Ulamaa'iin rahmatullaahi aleeyhim rahmatan waasi'a haadhaa udhrun marduud tuni gidee abbarratti deeffamtuu taate udhrii qeebalamtii hin qabaanne Rabbiin akkana jecheef ka si dhiistu hin seyin. Maaliif jennaan Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa aalihi wa sahbihi wa sallama kamaa fil hadiithi alladhii rawaahu al-imaamu al-Bukhaariyyu fii sahiihi rahimahullahu akrama min hadiithi Abdillahi bin Amr ibn al-Aas radiyallahu anhumaa qaal qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam ballighuu annii walaw aayah. Ballighuu annii narraa geessaa walaw aayah. Walaw kaana maa tuballighuuna bihi aayatan jechuu bar. Odoo aayata takkallee kan ta'u taate narraa geessaa je'e Rasuulli sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Sallu ala nabi. Ballighuu takliif yookaa amri ajaja geesaan anniin tashriifa kabaja eenyurraa geessita irra caalaa ilma namaatirraayi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam. Aaya takfiifa nurraa laaffisa aayata takka geessaa jee gabaabdutti namni qul wallaahu ahad beeku aayata meeqa beeka? Aayata meeqa beeka? Aayata meeqa? Qul wallaahu ahad aayata meeqa? Aayata 6. Eenyu 4 jee harka baasa. Aw Rabbi jaartii 4 si haa banu. Ammiin jaa mucaa daffaar. Ammiin jee. Warra dirree dawaatii dagasii meeqa? Akka aayata takkanarraa geessaa jiru. Qul wallaahu ahadiin aayata 4 aayata 4 beektan. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi aayata meeqa geessaa jee aayata takka. Nu keessa nama Qur'aana hifzii guutuu qabutu jira. Warra juuza 20 qabu jira. Warra juuza 15 qabu jira. Warra juuza 7 qabu jira. Kitaaba hadiisa keessa usuulu salaasa achi keessa arba'uuni ni jiraami arba'uuna qaba beeku. Aya aqiidatu xahawiyya aqiidatu alwaasixiyya riyaadu saalihiin nama fixeetu jira. Akkunuma cal je'ee ta'a. Hay hanqa namni na qaraasi siin je'u eeyda ormaa abbootii teenya gurguddoos joollee xixiqqoos walitti qabdee waan Rabbiin jalla jalaalu Rabbii sirratti sadaqate isaan hin barsiistu amantaa islaamaatirra. Qur'aana guutuu hifzii qomatti qabaattee lubbuu keetiin salfii dura salaattee karaa mana keetii galuu hin qaanfattu. Riyaadussaalihiin yoo qaraate bar hadiisa daddeebii waliin hadiisa 1896 qaraate qaraatee mana kee galuu aboo naman qaanfachiisu. Zida alaa zaalik sunanussittaa yoo fixe hoo sunanussittaan fixe jechuun maal faayidaa qaba dhaadachuun nurra dhaadatta. Odoo ormi baaxilaa akka itti hojjechuu jiru silaa agartanii sheemiituutu nu qaba wallaahi. Amantaa baaxilaaf baajata isaan baasan silaa agartan inuma isiniif hin dhufu yoonin isin gaafadhe hin yaaddani'uu waan qassan. Gaafa tokko ummata Joobaa Witness ja'amtuu jiraa bar. Gaazeexaa qaban pirintii takka ta godhan amata jirtu. Meeqaatuutuutu pirintii gaazeexaa san godhanii ja'amteetiti muslima gaafatan. Namni irra guddaa deebise tokko maal jeeni beetanii? 5000 jedhe. Pirintii 5000 godhanii. Ka biraa tokko aboo mee tattaaffii godha hin taane jeentu. 100,000 tokko qofaatu 1,000,000 jedhe. Garuu isaan 22.5 miliyoona pirintii godhan. Ni miliyana yaadnee miliyan nuuf hin dhufu. Jiimii Iswaagar ta arra dura gaafaan Fadiilati Sheekh Ahmad Diidaat Raab Rahmatullaahi Aleyhi Rahmatan Waasi'a da'awaa godhuuf ta saaniitiin siin ja'a bar maallaqi naaf hin gayuu je'ee amatatti maallaqa baajata meeqaatu isaaf bahe ni beeytanii obboleeyyan kiyya? Doolaara 400,000,000 just to keep his head above water ja'anii luquma luqumaa tiyya doolaara 400,000,000. Muslimoonni baajata akkanaa ni qabna? Mee laali aazzakallah. Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi aayata takka jee bar aazzakallah aayata takka narraa geesaa obboleeyyan kee wali qabdee aayata takka isaan qaraasisu. Yoo ammas maal ja'an ulamaa'in afaan keetiin yoo nama yaamuu hin dandeenye afaan orma biraatiin nama yaamii. Ati live seenee haasa'uu hin danda'u, khuxubaa godhuu hin danda'u jetteemi? Ulamaa'ii, sheekkootii, ustaadoota keenya warra kabajaa qabu meeqaa jira? Viidiyoo isaanii share godhi, maalaa ya'anii share hin godhin. Ummata polotikaa warra afaaniin ficcaanuu share godhutti hin jirtu. Share godhi, nama itti qaceelu hin beeytu. Yoo kitaaba lubbuu teetiif baastee nama yaamuu hin dandeenye, kitaaba namni barreeseetu jiraami sana hadiyyaa godhii namaa kanni. Hadiyyaa godhi Qur'aana afaan Oromootiin, afaan Amaariffaatiin, Soomaale, Ingiliffa, Faransaay ni jira. Fuudhii hadiyyaa kanniif. Kitaaba tokkootu jira nama muslima hin taanellee amma magaalarra yoo jiraate hin beeku. Gaafii 303 ወሳኝ ጥያቄዎች በኢየሱስ ክርስቶስ ላይ አለይሂ ሰላም ኡስታዝ አህመዲን ጀበል ይባስ መታሁ ላሁ ቢሲያቲ ወልአፊያ godhuu hin dandeessu hadiyyaa godhi kanniif ormaafin siin ja'a bara muslimaa miti mana si godhan. Awoo deebisaa gaa. Maal isin godhan? Awoo ilmi namaa maal nama godha? Maal isinii godhuu danda'a? Yoo bar khayriin isin xuuxe isaaf fadhe. Yoo sharriin si xuuxes isaatu fadhe. Wabilqadari khayrihi wa sharrihi min Allaahi ta'aalaa jennee qaraaneeni. Aayata takka viidiyyoo teetiin yaamuu hin dandeessu, viidiyyoo nama biraatiin nama yaami. Kitaaba keetiin yaamuu hin dandeessu, kitaaba namaatiin nama yaami. Laftuudha. Waan laafaa takka. Nutiitu kaayyoo hin qabne malee. Beekumsa hin qabnu hin dalaydu. Aboo taarika bareedaa takkaa jiraa bara. Dimaam ibni Tha'lab ka ja'amu radiyallahu anhu. Hadiisa isaa kana Imaamul Bukhaari sahih isaa keessa fide rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ibnu Hisaaq taarika isaa keessa fide. Gurbaa takka Rasuulatti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhufeetiti ka gaafate bar. Nu cufaa beeka. Eenyuutuutu isin keessaa ilmi Abdul Muxxalib eenyuu jeen. Yeroo kana sahaabtichi tokko masgiida keessa jiraa jeen. Rasuula dhufe sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ati hi jeen ilmi Abdul Muxxalib. Ee ana jeen. Muhammad moo jeen sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ee ana jeen. Ati amma dhugumatti Rabbiituutu si erge. Ee Rabbiin na erge. Eenyu samii tana ol fuudhe? Allaahaatu ol fuudhe. Eenyuutu dachii tana akkanatti ballise? Allaahaatu ballise. Eenyuutu gaara kana akka dachiin hin sossoone chikaala eenyuutu godheefii jedhe? Allaahaatu godhee. Eeganaa shalaaloon kun wali qabee isa samii ol fuudhe, isa dachii tana ballise, isa gaara kana chikaala godhee dhaabeeniin si gaafadhaatii, ati dhugumatti Rabbiitu si ergee jennaan, qaala sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, Allaahumma na'am, eeyyee Allaahaatu na erge jeen. Amma salaata, soommana, zakaa, hajjii akka goonu kana cufa Allaahumaatu si ajaje. Isa qofa gabbaruu, isa irratti waan takka shirkii akka hin goone. Isumaatu tana cufaan si erge. Allaahumma na'am ja'an Rasuulli salawaatullaahi wa salaamu aleyh. Gurbaan jaalowwan kiyya achumatti jecha dhugaa san je'ee gara galee deeme. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa alihi wa sallam gurbaan kun waan inni je'e kana ani salaata shanan, soommana, zakaa, hajjii nin godhaa, waan Rabbiin godhaa je'e gabaabdutti nin godha, waan lakkisaa je'e nin lakkisa. Waan tana cufa nin godhaa je'ee yeroo galagalee deemu, yoo gurbaan kun jecha tanarratti jiraate, inni warra jannataatii je'e isinii fi maatii teessanuu warra jannataa Rabbi isin haa godhu. Deemee gurbaan kun jaalowwan kiyya karaa Rabbitti nama yaamuu eegale. Eenyu yaame dura? Jaartii isaa yaame. Laatii fi Uzzaa arrabse. Tabban lillaati wal Uzzaa. Fuula isaaniitiin lafatti haa rigaman. Hongoon isaaniif haa taatu. Humaa takka namaaf hin godhanii. Rabbii dhugaa qabadhuu jeen. Yaa Dimaam ittaqil baras ittaqil junuun jettiin maraatummaa sodaadhu. Qomaaxee taata, barasii sirratti baha jettiin. Maaliif yoo Laatii fi Uzzaa arrabsan ka akkas taane itti fakkaata. Yeroo jaarsa isii ilaaltu humaa takka hin taane jaarsi isii. Abbaa bira dhaqee akkas jedhe. Laatii fi Uzzaan hongoon isaanirratti haa jiraatu. Yaa ilma kiyya maraatummaa sodaadhu, qomaaxee narraa taata, barasii sirraa. Yeroo laalu gurbaan isaa humaa takka hin taane. Hay! Dhugumattuu warni nuti gabbarru tun lakkaa kijibu. Jaartiin achitti amante, abbaan achitti amane. Eeganaa gabbahee gosa isaa guutuu yaame. Odoo maghriibni hin seennetti aduun gosti isaa cufninuu amantaa Islaamaa qeebalte. Maal jettanii immoo? Gurbaan kun beekumsa qaba? Waanuma takkaa fi lama irraa baree bar. Garuu maal qaba ni beektanii? Onnee qaba gaa, onnee qaba. Onnee leencaa san qaba. Kaayyoo isaatituutu guddoo. Amantaa Islaamaa kana beeka. Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an maal godhe gaafa Islaama? Amata 38 ani ammaas guddadheen ni jirti amantaa Islaamaa keessa hin jirtu wanni kanaatis. Warra jannataan gammachiifame guyyaa takka keessatti bar namni shan qabee dhufee bar. Beekumsa hin qabu inni taati. Beekumsi bakka kamii irratti ni beektanii? Amma gaa hellattuu cufni keessanuu ijoollee sooshaal miidiyaatiin yeroo viidiyoo daqiiqaa afurii achirra darbitu shamarran biyya Arabaa ustaaz siin jechuun isaanii waa hin oolamu. Ee gaafii qabnaa yoo taate ee gaafadhu hin je'iniin deemii gaafadhu je'in. Nama gaafii tanaaf labbaa galee jiraa bar. Fadiilati Sheekh Anwar Yuusuf matta'ahu Allahu bisihati wal afiya wannootii sabtii eeggadhuuti iimoo achirra jirti lakkoofsi itti dhawii gaafadhu gaa. Abbaa labbaa galee jira moo kam? Isa gaafadhu anaa miti san maa na gaafattan? Sanirratti fatwaa hin kenninu. Fatwaa eenyu? Ulamaa'ii beekumsa qabdu warra Rabbii sodaatu isaaniif dhisi. Oduu deemu jirtuu obboleeyyan kee girgiddaa jala ka ta'u karaa masgiidaa nuun deemaa jechuun beekumsa barbaachisa? Ganda kana keessa muslimootii wal beeyna ta rifeensa intala banaa deemtun obboleeytii tiyya dallansuu Rabbiituutu si bu'u jira. Rifeensa kee sattaradhu maali huccuu akkanaa yoo jetteen namarratti miti kophaa yoo jette kun beekumsatti haajama. Ta beekumsa hin qabuu tana cufne wallaa hin cufne. Cufneni yoo hin cufne jette ammaas ragaa biraatiin nuuf cufne moo hin cufne? Haa isinumaatu jiraa. Ta lammataati. Ani dilaawaadha. Odoon dilii tana hojjadhuutiin karaa Rabbii hoo akkamittiin nama yaama? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru. Ani Oromo muraasa takkaatutuutu narra gurguddoo malee warra as jiru cufa keessanirra ani isinirra guddaadha. An si daraniin dilaawadha. Garuu tattaaffii godhuu qabda. Barakaa karaa Rabbii keessatti sosso'uuti ni dhiista dilii tee yoo karaa Rabbii keessatti sosso'u. Maaliif cufni keenyaa'uu dilaawotaa akka taane Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi nu himanii jiran. Gabaabsineetuma kamaa fi sahiih jaami min hadiisi Anas ibn Maalik. أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون شفتي ilmaan Aadam dogoggoroodhaa ja'a namni yeroo fasa Khaxaa'unin min awzaanil mubaalagaadha. Akkaan dogoggoraadha jechuudha malee dogoggoraa qofaa miti. Akkaan dogoggoraadha. Garuu irra caaloon warri dogoggoroo tahanii warra gama Rabbii deebi'u keessaa fi gubbaanuu warra gama Rabbii deebi'e Rabbi nu haa taasisu. Atiis dilaawa an ka si dura dhaabbatee haasawu si daran dilaawa. Garuu dilii sanirraa buqqaanee haa tattaafannu. Sababaa barakaa da'waatiin dilii san ni lakkissaa. Sanirraa taarika bareedaa takka isiniif haa himu. Taarika bareedaa kana Abdurrazzaaq Haafiz Abdurrazzaaqiitu musannafa isaa keessatti fide. وابن أبي شيبة في مصنفه بسند صححه حافظ ابن حجر في الإصابة رحمة الله عليهم رحمة واسعة. عالم تابعي قد محمد بن سيرين طيب الله ثرى إساتو تاريخة أوديس. أبي مهجن الثقفي تتو رضي الله عنه، إني صاحب سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. Jeyna ture. Jihaada keessa yoo seene waan takka ka hin sodaanne ture. Garuu amala tokko qaba. Amala namni nu keessaa gaarii ja'amu hin qabaanne sahaabtichi guddaan kun qaba. Yeroo farshoo waliin wal iyaadu billaa wal agare nama laafa. Sahaabaa jihaadatti jeynaa farshoo waliin wal agarraan inni laaffate. Gaafa lola Qaadisiyyaa sanis yeroo deeman farshoo agarre laaffatee farshoo dhuge. Hogguu Sa'ad numa garafaan radiyallaahu anhuma. Amma huduudni gaa qixaaxni isa irratti hanga godhamaa ta'e biyya namaa keessatti irratti hin dhaabamu. Jihaada hin seentu, jihaada irraa buutee jirta, mana hidhaa keessa isa kana hidhaa ja'anii qabee hidhee lafa kaayen. Ormi wali seene gaa seyfiidhaan. Ni dhagaye seyfii qalaw qalaw jettu tan. Booyaatiti walaloo godhus seene. Anunnooti arraan tana ormi karaa Rabbii keessatti jihaada godha, ani ammoo hidhameetin mana hidhaa keessa sansalataan taa'u jira je'eetiti booya seene. Rabbiin fadheetiti jaartiin Sa'ad irra dhufte. Yeroo kana yaa jaartii Sa'ad, hayyama naa godhi. Jihaadatti seenee akkaan lolu. Booda eega jihaada irraa raawwanne anumaatu harka kiyyaan if hidhee mana hidhaa keessa taa'aa jeen. Sa'ad ibn Abi Waqaas Abi Ishaaq Zuhriin radiyallahu anhu ardaa miila isaati dhukkuba, inninuu jihaadatti hin jiru, dhaabbateetuma inni commander in chief akkana godha akkana godhaa je'ee waan guddaa takkarra dhaabbatee isaa godha. Fardi isaatis sayfiin isaatis taa'u jiru. Inni Abii Miijani Thaqafiin imaamataan fuula isaa cuqqaaleetuma farda Abii Ishaaq Sa'ad ibn Abii Waqqaas alayhim min Allaahi ridwaan fudhatee jihaada seenee dhukkee irraa kaasee gama bitaatiin mirgaan jara fixee lolarraa raawwatee seeneetuma akkuma inni je'etti if hidhee taa'e. Yeroo kana jaartii isaa waliin wal agare Sa'ad ibn Abi Waqqaas, cufa isaanii Rabbi irraa haa jaalatu. Arraan tana injifattanii jetteen. Ee, injifannee jirra. Waan ajaa'iba sitti ta'u arraan tana gurbaa addaa tokkootuutu ummata muslima hin taane gama bitaatii fi gama mirgaatiin dhukkee irraa kaase jedheen. Gurbaa kana yoonin an silaa hidhuu baadhe Abii Mihjaniin ja'aa ture. Farda kiyyaas yoonin hidhuu baadhe Ablaq yookaa Balqaa ja'an farda kiyyaas isaatu yaabbatee akkanaan ja'a ture. Garuu lachuu hidhaa ture, Rabbiin nu injifachiisee jennaanini isiin maal jetteen? Yaa Abaa Ishaaq, bar gurbaan akkasitti seenee jara dhukkee irraa kaasan Abii Mihjanii jetteen. Yeroo kana Sa'ad gaddeetiti Abii Mihjanii Thaqafiin radiyallahu anhuma, wallaahi lan nujladaka ba'da al'aani abadaa jee, arraa wulii nuti sin garafnuu jee. Inni an waan tanaa waliin yeroo wali dhufe nin laaffadha ture, anis arrarraa eegalee farshoo inumaawuu hin dhuguu je'ee farshoo lakkise obboleeyyan kiyya. Sababaa karaa Rabbii keessatti qabsoo godhuutiin laal namni dilii ni dhiisa moo hin dhiisu? Dheengadda akka biratti beeytaani ni jijjiiramaan siin ja'a bar. Barakaa karaa Rabbii keessatti sossohuuti. Abbootiin teenya ogeesonni maal ja'an ni beeytaa? Yeroo huccuu miiccinu dura huccuu duraa bara xuriin ka baatu maalirraayi? Harka keetirraayi bara. Odoo huccurraa xuriin hin baane dura ka bareedu harka keeti. Yeroo karaa Rabbii keessatti sossootu dura namni bareedu ati. Sadarkaa sitti godha. Hakiim Hassan da'awaan malee zeeroodha. Da'awaa waliin ammoo namni akka kiyyaa dureessi hin jiruun sin jaadeeru. Maaliif durummaan tiyya Qur'aanaa fi hadiisa sahiiha gaa. Yoon daawaan goone zeeroo haa qullaka. Gatii si gooti ni lakkista waan fokkottuu duraan irra turte. Tanaas cufne gaa. Ee, dilaawa ana kamaan dilaawa garuu haa sossoonu gaa, dukkanarratti dukkana ifirratti hin daana. Dukkana keessa jirra. Yoo karaa Rabbiitti nama hin yaamne ammas dukkana biraati. Udrii sadeesaa gidee himataa waliin hin jenne ani ijoolleedhaa jechuudha. Hoo ani xiqqaadha hoo. Da'awaa manguddoo fi ulamaa'ii fi ustaadonni haa godhan. Tuniis udrii hin qeebalamne. Ani akka wal beektu bar. Qaala Allah qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ragaan itti sii fide. في المتفق عليه من حديث عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه gaafa lola Badrii san ijoollee xixiqqoo lamaatu tuutu gama bitaatii fi gama mirgaatiin na cinaa dhaabbatanii jiru. Ani ummata jabaa biraan dhaabbadheen ibsee jee yeroon laalu ijoollee xixiqqoo lamaatu gama kiyyaan jira jee ijoollee ansaara irraa ta'an. Yeroo kana tokko na qunxuuxeeti ifitti na harkisee jee yaa am naan jee yaa adeeroo Abaa Jahal eenyuu jee yeroo kana yaa namana maa haajatuka ilayhi maal irraa feeta haajaan tee maali gama isaatitti ey Abaa Jahal irraa maal feeta jeen ukubirtu nin odeefame inni Rasuula sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam arrabse jechaa oduutun na gayee yoo arraan tana bakka meeydaana kana keessa wal agarre Yookaa lubbuu tiyyaa baa, yookaa lubbuu isaati baa, tiyyaa fi tasaatirraa, ta ajalli isii jarjarifatte, ariifattuu taateetu baa, eenyu na garsiisii jedhe. Fata'ajjabtu lidhaalika jedhe, nin ajaa'ibe jedhe gurbaa xiqqaa kana, Abaa Jahal guddaa bar, Rasuula sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam nam tokko akka inni miidhetti hin miinen. Kaanis akkusumatti na harkise jedhe, waanuma gurbaan kaan naan je'e kunis naan je'e. Yeroo kana Abaa Jahal orma dura gaa. Gaafa duraa bar lolli akka amma sodaatoota kanaatii mitii bar. Bakka tokko jala dhaabbattee kaa dombii nama darbitee fafanaddaatee uu is ni jiraami maal jettaan gaa. Peechiree biyya isaa ka jaalatu laa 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 waliif baata obboleessu. Hunnoo dirreen, hunnoo fardi waliifi baatu. Abuu Jahal salfii warra mushrikootaa ka tolchu jiru. Hunnooti saahibni isin barbaaddan kanaa jedhanii. Joolleen lamaan farda isaanii yaabbataniituma Abii Jahal bow bow godhanii seeyfii isaaniitiin lafaan dhawanii deebi'an. Yeroo kana Rasuula bira dhaqanii sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaa ergamaa Rabbii Abii Jahal anaatu ajjeese, anaatu ajjeese jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam irra collee ilma namaatiini bi abii huwa wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam sayfiin teessan lachuutu hayxanii jirtanii jeen. Laa yaa ergamaa Rabbii hin hayne ja'anii yeroo gorsan lachuutuu dhiiga qabdi. Isin lachuutuutu ajjeesee jeen jaalawwan kiyya. Ijoollee xiqqoo bara. Ijoollee xiqqoo. Amata 16 akkana hin jiru ani ijoolleedhaan Nabi Ibraahim alayhi salaam abbaa tawhiidaa amata 16 gaafa akkasitti sanama guddaa san mormarraa darbee sayfii achirra kaayee guyyaa deeme. Ijoollee xixiqqoo hin jiru akkana amantaa Islaamaa keessa. Inuma ijoollee xixiqqoon naa tumsee manguddoon na kijibsiiseetu jiraamii jaalowwan keenya. Yoo gaa amma dhaabbadhee bar waan tana isiniifin himaa keessa haa seenuu yoo jee joolleen lamaan san maqaan isaanii Mu'aaz ibni Afraa'i fi Mu'aaz ibni Amr ibni Aljamuuh alayhim min Allaahi ridwaan. Tokko abbaan goota ilmi goota kaanis akkas lachuutu ansaarota. Mu'aaz ibni Amriituutuutu boojuu Abaa Jahal fudhate. Akkami ulamaa'iin jennaan ka dura dhaqee Abbaa Jahal laaffise. Mu'aaz ibni Amr ibni Aljamuuh radiyallaahu anhumaa. Amr ibni Aljamuuh jechuun alayhi minallaahi ridwaan lola Uhud keessatti hokkolaa Rasuula bira salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi yaa ergamaa Rabbii lolattiin seenaa je'ee lola san keessa akka du'e hokkolaan isaa ni beekkamte akka gaaritti hokkola. Garuu yeroo jannata seenu Rabbiin miila isaa diriirseeti jannata naqe. Aboo Rabbiin warra jannataa isin haa godhu. Ilmi akka abbaati jeyna isaatu fudhate. Maayyiin isaa ka ajjeese Abi Abdirrahmaan Abdillaa ibni Mas'uud radiyallahu anhu morma isaa kan irraa fuudhe. Garuu ijoollee xixiqqoo tana agarte qissaa takkaa jiraa bar feesbuuk irrattis amma gaa wahayyoo achirra jirti. Kaana ammoo barruunis ni jirti. Gurbaa tokko barsiisaa tokkoon agarre ijoollee loojikiidhaan dhufee fi ani nama loojikiiti balaaxaa isin odeessitan tana hin agaru hin beeku waan hin harkatti malee hin amanuu ka jee nu cufaaf beekaami ormii musliman taanelleen fuudhaniititi lubbuu isaanii jijjiirratan waan tana asliin wanta tanaa waan muslimootaati waan hin agare malee hin amanuu jee yaada bareedaa gaa waan hin agarun amana eegana obboleeyyan kiyya haa jennu fakkeenya qarshi 100 amman tan akkasiin qarshi 100 baasee maallaqa wanni tun akkasii mii jee ee maallaqa jaanii qarshi dhibbaa mii jee hunnooti gaa matoo birri jettii mii waan 100 jetti muka ee jaanii Aya ammas eegana haa jennu mee fakka wanni tun maali wanni kun shuwaa kana ni agartanii Shuwaaqni kun ni jira. Ni jira moo hin jiru? Ni jira. Waliin ani itti haasa'u jiru tun maal jedhamti? Maayikiroofoon. Akkasii moo kam? Maayikiroofoon. Ni jira gaayyu. Tuni maalii jedhee agarsiisan? Samii duraati jedhanii. Oo samiin duraa ni agarra. Ni jirti jechuu gaayyu. Eegana yaada isaa laal. Samii torbaffaa ni agartanii hii jeen. Samii torbaffaa ni agartanii? Rabbi hoo? Laal yaada isaa yaada khabiisa bar. Tanaafuu Rabbiin hin jiru jechuudha kaa jiru. Mucaan xiqqaan achi keessa jiru haati isaa jaynumma irratti ka isa guddiste dallanee aare yaa barsiisaa gaaffiin qabaa jeen. Gaafadhu jeen. Haya barsiisaa keenya ni gartanii mii jeen ijoolleedhaan. Ee ni agarra. Aylii barsiisaa keenyaa agartanii jirtanii jeen ijoolleen. Aylii tiyya eessa jirti ni beektanii? Tanaafuu barsiisaan keenya maraataa dhagaa aylii hin qabu gaa jeen. Ijoolleen kutaan itti kofalte gaa. Ammaas mucaan kun hin dhaabbanne aaraatu itti jira. Ruuhee ruuheen eessa jirti? Ni beektaa bakka jirtu? Awoo Qur'aana keessattuu Rabbiinuu hin beektan nun je'ee bar. Wayas'aluunaka ani ruuh quli ruuhu min amri rabbii nam tokko waan isiin taate hin beeku. Wanni saayinsiin isinii himtu ruuherraa yeroo ilmi namaa du'e qaama hanqa fadhe yoo jabaa ture xiqqoo khafiifa ta'a. Maaliif bakka dhuftee deemteeti gaa eegasii gaaffii jecha itti deebiti. Hadiisa Rasuulaatiin salawaatullaahi wasalaam. Tanaafuu barsiisaan keenya nama du'eeti ruuhee hin qabuu jeen gaa. Yeroo kana dubbii ol qabee gaqqabee yeroo laalu addunyaan tun akkanumatti dhufteen waa hin taane jee sababaa mucaa xiqqaatiif ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu jee maal jettaniin boo? Ijoollee xixiqqoo teessan geem taphachisiistaniini amma geem jabootan agarre. Imaamu Nawawii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a saahiboonni isaa ama 9 yookaa ama 12 koo wajji taphannaa yeroo ja'anin an taphaaf hin uumamnee jechuu turen. An taphaafii mitii kanin uumame obboleesso. Ka ammaan tanaa bar anuma isin gorsu kanaatuutu yeroo tiyya waan hin jirreen ajjeesuu jiraa bar. Imaam Saalhaddiin Ayyuubii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a yeroo taphatu bar abbaan isaa qabee ana akka taphattuufii mitii yaa ilma kiyya kaniin si dhale Beeytal Maqdis ummata mujrima kanarraa akka gara harka islaama deebistuufi addunyaa tanarra si finnee anaa fi ummaan ta'e. Ijoollee xixiqqoo akkana gudu hin agartu ammaan tana ijoollee Filistiin xixiqqoo san. Fardaa fi xiyya guddaa kanaan ka dura deemtu bar lan tamurra je'ee wacaafoo isaa qabatee dhaabbatee isaan dura dhaabbataa bar. Ana ijoollee xixiqqoo ta gulaanta amantaa islaamaati nu cufaatu jaalowwan kiyya ka islaamaa kaayyoo guddoo yoo qabaanne waa takka godhuu ni dandeenyaa miti ni dandeenya aboo rabbi nuuf haa laaffisu. Malee cal jettee waan hin jirre Hariifa hariifaan mattala jettee hashiisha waan hin jirre keessa seenna. Ijoollee xixiqqoo ama 16 amantaa islaamaatiif waa godhanii deeman mallattoo isaanii ta hin dhabamne. Wakun ka rajulin in atawu ba'adahu yaquuluuna marra wa haadha al-atharu akka gurbaa takkaa ta'e In ataw ba'dahu yeroo ati duutee ormi si duubaa dhufe yaquuluuna ormi san ni ja'a marra bar inni asiin kutee bar inni hawaasa isaa akkana tajaajiluu turee bar inni bar aalima rabbaanii bar daa'ii saadiqaa bar kitaaba meeqa lafaa kaa'e ilmii meeqa hadiisa meeqa qaraasisee bar siidiidhaan lafa kaa'eef. Barnoota isaa yuutuubii ganda feete yoo seente ni arkattaa bar. Wahaadha al-athar unnoo faana isaati. Nutiis akka isaa haa taanu ja'anii warra deemu. Akka gurbaa sanii ta'uu qabna. Eega akkana waliin jenne qalbii namaa gubbarratti insha Allahu ta'ala. Nama karaa Rabbii yaamnu kana qalbii isaanii akkamitti arkachuu dandeenyaa haasa'uu jettu. Waa sadihii fi waa afur wajji laalla. Yoon dhugaa qunname Rabbi irraa, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraayi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allaahan hin tifama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ani ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaah na darburraayis Allaahan hin tifama. Anis kaniin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya ta facaate Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi aakhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi aakhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Nama nurraa dhukkubsatu cufaatu Rabbi nu haa fayyisu. Yoo nu keessa jiraatan Rabbi isaan haa fayyisu. Yoo haakima jiraatan mana isaanii deebisee Rabbi nu haa gammachiisu. Obboleeyyan keenya warra rakkachaa jiru Rabbiin rakkoo keessaa isaan haa baasu. Rooba fadhaniiti Rabbiin rooba rahamata isaa san itti haa dhangalaasu. Warra beelawe cufaatu Rabbi isaan haa nyaachisu. Ka qullaa deemu cufaatu Rabbi haa uffisu. Ka dheebote cufaatu Rabbi isaan haa obaasu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamiil mursaliin wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.